Meeta nabii Rabbii tana dhaga'i sallallahu alayhi wa sallam. Haati nabii Rabbii duuteeti sallallahu alayhi wa sallam. Inni isheen agarre nabiin Rabbii sallallahu alayhi wa sallam araarama kadhatuu fi Rabbiin eeyyama gaafatee Rabbiin eeyyamuufii dide. Eegasii nabiin Rabbii sallallahu alayhi wa sallam isii ziyaaruu eeyyama gaafate. Rabbiin eeyyameef akka ziyaaru. Anas radiyallahu anhu warra nabii wajjin deeme keessa jira jedhe sallallahu alayhi wa sallam gara naannoo Abwaa haadha isaa haa ziyaaruuf. Mee habiibi Anas akka jedhe dhaga'i. Nabiin Rabbi haadha ofii hin agarre. Rabbi irraallee araarama kadhatuu fi eeyyama gaafatee Rabbiin eeyyamuufii dide. Garuu nabiin Rabbi sallallahu alayhi wa sallam haqa isii hin daganne gonkumaatu. Itti dhaqeeti. Anas gaafa san nabii Rabbii biraan dhaabbadhe jedhe sallallahu alayhi wa sallam. Nabiin Rabbi sallallahu alayhi wa sallam qarqara qabrii irra dhaabbateeti. Booye. Haga areeda isaa jiisu guutuu booye. Eegasii qoma isaatis jiise jabeenya booyichaa irraa imimmaaniin. Eegasii booyicha nabii Rabbi jabaatee sallallahu alayhi wa sallam haga nabii Rabbi sallallahu alayhi wa sallam bakka irra dhaabatu san jiisu takkatti. Anas wallahi wallahi jiruu tiyya keessatti takkaa nabii Rabbii kan akkasitti booye argee hin beeku jedhe. Jiruu tiyya keessatti wallahi nabii Rabbii argee hin beeku jedhe. Isaa akka guyyaa saniititti booyu jiruu isaa keessatti. النبي صلى الله عليه وسلم يحن إلى أمه.